Seenaa san dhoksuudhaaf bashaan yaalulle dhoksuu sin dandeenye hinji ille sabnille duulamee qaamee qaatamnurratti godhulle chanii calanqootti jumlaa nu fixulle gootatuuf kenne duubattillee bine goonni sabaaf taanaan kan dhufin yaadanne bakar waaree faatimiina itti qabne. Sabbonaaf sabboontuun jarral kaniin guyyaa waa'ee sabaa abootti bakkuma jirutti wallaan ta'u jalqabe dammaqee hundumtu bakka jiruu ka'ee saban lallabate sabni solla ga'ee wal jalaa awwaa'ate ilaa fi ilaammeen waliin mari'ate irree tokkummaatiin kan ka'ee bilisummaa diinatti darbate sabboonummaan cimtee foonfoonii rifate. Barrammaataan dabree Oromoon tokko oome dhugan lakkuu dhale sobatu hiyyoo oome boombiif ni kularri yoo itti dho'elle dhugaan kuftee cabdu hin galti kurutulle dulli sobaa yoomuu dhugaa hin kuffisu qabaan sirnaan tollaan mannu hin dhimmisu hidhaa fi ajjeechaan duubat nun deebisu dhiiga lammii jige dhiiga sabaa jige dhiiga dhugaa jigee sobni nun fayyisu. Amma fedheeroo buusuuf jillafan buutu amma fedheeroo buusuuf jillafan buutu uf jaalataa ooltuus waatu har'aan ooltu hidhadhu dhukaase jilbiffadhu loli guyyaa malee duutu. Yaa muka gammoojjii rooballeen dhoowwine aduulleen dhoowwine maaliif bosonoomte kan gaaddisan ta'an bona fuula garraan bara harkaa batta.